Maa lam yatafarraqaa, waan gargar hin bahiniin, in sadaqaa buurika lahumaa, gurguraa fi bitii isaanii kan yoo dubbatan barakaadha arkatanii, wa in kadhabaa, yoo kijibaa keessa godhan barakaanii fi tirfiin ni haqamti je'e nabiin sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam. Dhugaan akkana qaba, naggada keessattis hujii carraayxan hunda keessattuu kana qaba. Al-fawzu bimanzilati shuhadaa, sadarkaa shahiideetti arkatta yoo ka dhugaa dubbattu taate. An-najaatu min al-makruuhi wa tafriiji shadaa'idi, dubbii si jabaatte hunda jalaa nagaya ba'uu, waan hammaate hunda jalaa, waan jibbamu hunda jalaa nagaya ba'uudha arkatta. An tafuuza biridwaanillaahi jalla wa calaa, jaalala Rabbii ol ta'eetti arkatta. Firiin yookaan oomishaa fi oomishtummaan dhugaarraa arkannu kanaa fi kan kana fakkaatan, obboleessa kiyya, hedduudha, anumaatu irraa gabaabse malee. Kanaafuu i'lam yaa Abdallah, wabilmisaali yattadihu lmaqaal, yaa gabricha, yaa gabrittii beek, wabilmisaali maymaayisaani yookaan fakkeenyaani, yattadihu ibsama, almaqaalu dubbiin fakkeenyaan yookaan maymaayisaan ibsama. Ta'ammal ma'i akhil karim wa ukhtal karima, obboleessa kiyya gaarii, obboleessa kiyya arja, obboleessa kiyya kabajama, obboleettii kabajamtu, mee na wajji gallaali qissatan ajiiba, seenaa ajaa'ibaa tana mee na wajji gallaali. Wa min samaraati sidqi, obboleessa kiyya ka islaamaa, seenaan tuni firii yookaan oomisha dhugaa dubbatuutu ibsiti. Annajaatu min almakruuh, waan jibbamu jalaa bahuu san ibsiti. Dhugaadhaani namni waan jibbamu jalaa baha. Mee seenaa tana na wajji laal. Faqad hukiya, dhugumatti gartee ni odeeyfama, anna haariban, baqataan tokko ka gosaa lammiin jala oriitee ni ajjeefna jettee ariitu tokko, lajaa'a ilaa ahadi saalihiin, nama gaarii tokkotti odoo fiigu, odoo hararu, kophomti tun dhawatu, ha mancaa guurratanii, qawwee guurratanii jala oriyan. Baqataan tokko fiigaati nama gaarii tokko dhaqe, aalima tokko dhaqe, hayyuu tokko dhaqe. Faqaala lahu aqfinii an xaalibii, lammii tiyyaan ajjeesuuf na jala fiiga, du'a tana jalaa gartee sababa naa tahi, lammiin tun akkana nagarre, na dhoysi, na dhoysi, na dhoysi jeen sheeka gaarii kanaan duba. Faqaala lahu nam huna, asuma gaciisi jeen, dirruma tan. Sheeni nama dhugaati, nama gaarii, dirruma duba asinumaan dhokodhaa ee gaciisi ati asuma. Hoggaa gaciise, wa alqaa alayhi, fuudheetuma irra guure, takkaahu irra darbe, huzmatan, tuulaa guddoo takka, qolola timilaarraa yookaan qolola gartee garbuurraa qoshola kana irra guure, qoshola timilaa kana irra guure, irra guure, asuma dhoyse dirruma tanatti. Hoggaa gandi oriyaa dhufe, maaltu jira? Mee gurbaa tokko kanu harkaa fiigu, gurbaa tokko jala oliina, gurbaa tokko gartee jedhaniin, kuno asuma qoshola kana jala jira bar, tuulaa tana jala laalladhaa jeen duba. Xiqqo malee ficcaan yaasutti dhiyaate. Seenaa sana hoggaaniifiin dubbise jechuun namtichichi jala bosheenin akka badeemii jee bar asuma jala jira kunoo jeen. Wazannuu, warri barbaadu san ni yaxxansan yookaan ni yaadan, sheeni nu taphataa, namni gaariin kun gartee taphaaf akkana nuun jaa ishnaa yookaan goofata nu godha jedhanii duba dhiisanii kutan. Haadaa barakaatu sidqi kutan, dhugaa dubbachuun barakaa kana qaba. Dhala dillee tanatti kanuma as taa'u goda seentee godatti ittiin cufte, dirruma tanatti dhugaan baase jechuudha. Kanaaf nama dhugaan duniyaa fi akhiratti baasu Rabbi nu haa taasisu. Obboleessan kiyya ka islaamaa, dhugaa irratti haa jiraannu, dhugaa irratti jabaadhaa. Akka gartee nama dhuunfaatittis rakkoo jabduu fi tasijjeesuuf si barbaadan jalaa si baasuufis kunoo dhugaan gahee tana qaba. Obboleessa kiyya ka islaamaa, akkanuma seenaan beekamtuun akka hawaasaatitti, akka ummataatitti dhugaan barakaa inni qabu waan ajaa'ibaatu seenaan jira, yeruma gartee ittiin qabne malee wanni jiru. Obboleessa kiyya ka islaamaa, takka irra fiigee kaniin sii tuqu, haadhaa fi ilmoo jiddutti wanni takka deemte. Al-ummu turiidu an tukhaalixa labana, seenaa san keessatti haati maa'an, aannanii fi bishaan walin laayixee, xama'an fi ziyaadati ribhi, tirfii heddummeeffattee maallaqa wayyaan galuudhaaf haati kana barbaadde duba. Walibnatu al'aamina billaah, intalti Rabbitti aman, ta aqiidaa qulqulluu qaban, ta dhugaa irratti hundoyt, ta dhugaa qaban, duba haadha saniin maal jette? Yaa ummaa tiyya, fa inna amiira almu'miniina Umar bin Alkhaxxaab, seenaan tun zamana Umar bin Alkhaxxaab biyya geggeesse. Umar ilma Khaxxaab aannanii fi bishaan yoo manaaf taate malee, mana shiroon nyaachuuf jilaan qiinxaan nyaafchuuf yoo taate malee, magaalaa gabbaasanii gurguruudhaaf aannanii fi bishaan walin laaquun, aannanii fi waan biraallee walin laaquun, waan garaa garaati namni ammatti laaqee aannan nu jibbisiisee jira. Warra jaamusii horatee ofirraa qe'ee keessaa elmatu yoo taate malee, aannan waan garaa garaati daqiiqaallee jiisanii bishaan daqiiqaan faalame san itti laaquutu jira. Amma waa hedduun dubbannu, waan gartee gizee maaddaa sanirra dhayn yookaan ajeendaa sanirra dhaynee haasoyna. Hoggaasanii yaa ummaa tiyya jette. Umar bin Khaxxaab khutbaa irratti aannanii bishaan gurguraaf walin laaquu ni dhoorke, walitti hin laaqinii jetteen. Yaa ibnata, yaa intala too jetteen. Umar bin Khaxxaab wayii nu harkaayii, wayii nu bira jiraahii jetteen. Duba yaa umma, yaa ummaa tiyya, yoo Umar bin Khaxxaab nu arkuu baatellee, fa inna rabba amiirul mu'miniin, Rabbiin amiira mu'minaa nu biraan fagaatu, kunoo asuma nu bira jira. Rabbiin kiyyaa fi keetii fi ka amiira mu'minaa nu arkaa jetteen. Duba ilmoo akkanaa Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Nama ilmoo akkanaa arkatu Rabbi si haa taasisu. Amiin. Duba laal, ka ilmooti haadha badiirraa qabu jirti. Duba hoggaasan Umar bin Khaxxaab gubbaa dhaabbata. Inni nu gartee ihsaayyoodha, takkaa gartee kursiirra taa'ee kursiirra hin dinne, takkaa masaraa bichaa keessa taa'ee masaraa bichaa keessatti namne ni deddeema, hawaasa kana qorata. Ifiifuu damee basaasaa ta'eeti hawaasa kana waan miidhamee fi waan harkatee fi waan dhabe keessa gartee komii isarra jirtuu fi komii caasaa isaarra jirtu keessa deddeemee ilaala. Umar bin Khaxxaab komii gartee khutbaan qabdu, komii khutbaarra qaban, waan khutbaarraa hangam takka itti dalaganii keessa fiigee ilaala waan ta'eef gubba dhaabbataa bara ammaa'u ajaa'ibu jiran. Maaliif akkana dalaydanii, maa akkana gootanii, qabaa gara hidhaa dhiyeessa, waa takka hin jenne Umar bin Khaxxaab. Silaa amma gartee ana taate, ana mootii ammaa taate, eenyu aboo sana gartee mootii ilaata, qabaa kara hidhaa yookaan hayyee bartumaa malee dubbiin biraan jirtu. Akkanuman laalee achi deebi'ee hawaasa muslimaa kanaaf midhaan dhugaa irratti hundooyte tun yoo heerumte gadaameeysaa isii keessa hawaasa muslimaatiif barakaan ni argamti, ilaa yawmal qiyaamaa hawaasni muslimaa ni tasgabbaa'a jechuu waan yaadee Rabbi isaa abdateef achi deebi'ee ilmaan isaa waltajjii baafatee, yaaboo micaa ajaa'ibaa, micaa barakaa, micaa dhugaa takkaan arge, eenyuun micaa san naa fuudha jee. Duba ilmi isaa Aasim tokko harka baaseeti, anaas sii fuudha jee. Intala Leeylaa jedhanii maqaa jee. Akkasitti ilmoo abbaan hoggaa mari'ateen abbaa gammachiiftu Rabbi si haa taasisu. Duba akkasi seenaan dheertuudha, irrumaayin sii mura. Midhaan Umar dubartii abbaan isaa akkasii irra dhaabbatee laale san amiirri muuminaa fuudhe. Hoggaa fuudhe hortee isii keessaa maaltuutu argame? Maaltu ba'e? Umar ibnu Abdulaziiziitu as ba'e. Khaliifaa shanaffaa jeekaa akka ummata muslimaatitti beekamu isaatu hawaasa muslimaatiif as ba'e. Haadaa barakatu sidqi wa thamaraatihi, bu'aan.